السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة من تبراتي كشمار كفوني جرى جرتو بقى جرتها تلاقي ربي سبحانه جرات وأنا قاكو تكلت ربي بقى جرات تاني. أكسبس لايكي سبسكرايبي كومنتي هندي كيسا ورقو تنقلتو مال فادا سنجا جمبر بادا. أكسبس مو جولين دواينا قوتشاتور تاني غنما دواينا قوتشاتور تاني أني ننديما بقى كدامين ديما بورين ديما سنين جدي جناني دواينا قوتشاتور تاني قلتو مال فادا سنجا جمبر بادا. إن شاء الله سنين اللي ربي نقاري سناقا شو سنين جدا أما كان سن دواي جبا سناقو تاني أكاني ريادي كيسن تر أما بوري كدامي دا ساتي أفرد ديما mana kana saati afurti deema sambata guddaa yookaan hojjaa duraa yookaan sanyoo imbaasiin deema imbaasii deemee imbaasii moo maal jee waraqaa wayii fudhatee bobo waraqatti fudhattee amma saansi waamanitti teessaadha amma saansi waamanitti teessaa yookaan jiyallee taa'uu dandeessa yookaan torbee lama yookaan torbee tokko taa'uu dandeessa hin beekamuudhaan amma satuna yaaddisaara wallaahi isa du'aanaa godha. Maalif jennaani hin jaalladhuan wallahi mana jaazaan jaalladhu kanatti obboleettii koo deesse dhaqeen dubbifne obboleettii koo eerumte dhaqeen dubbifne obboleettii koo biyya galte nama lama biyya gale hin geggeessine deesse asitti mucaa horattee galte dhaqeen dubbifne as taa'ee birree ergeef hinumaan jaalladhu waanuma isaan beeku wallahi hin jaalladhu ergiin biyya kana dhufee guyyaa sadii mana jaazaa bulee mana kana dhufe. Bakkan hojii duraan irraa waggaa tokko jedhee ba'ee guyyaa sadii mana bulee mana kana dhufe. Ergasii kun waggaa 6 fi naannoo 5 moo 6 keessan jira. Nama nagarre nama tokko nama keenya nama asuma YouTube irratti sin argamale nama keenya nagarre wajjin ciiseen beeku wajjin nyaadheen beeku qobaa nyaadhaa qobaa ciisaa nama beeku bakka asirra ba'ee yeroo tokko viidiyoo dalaguu malee homaa nama beeku. Garabbi amma namattuu nan baraan jedheen nan ta'aafaan jedheen amma nama wajjin dandee baay'ee ta'an turu taa'ee kanan turaa kan jedhamu fayyaada maaliif na cinqadu garabbi asii hojii fixeen nan durin ciqilfadhe yortii viidiyoo waraab qofa ta'a durin ciqilfadhe ciise duddaan galee jechuun amma mana namaati mana jechuun manuma obboleettii kootiitti rakkoon qabu firiidha mana obboleettii kootiitti naqaa jira rakkoon hin jiru garuu manna kun nannuma qonna sodaata dhugaa rabbi. Beekuun dhugaa akkatti na dabbaraa jiru maalan godha gaa rakkoodha wallaahi du'aanaa godha akka riyaadii keessan turre akka dafee biyya galuu jechuun biyya galuu naa wayii dhugaa rabbii du'aanaa godha hundaafiyyuu amma subayyaa faarraa dubbachuu dhufe ani subayyaa faarraa dubbachuu dhufee subayyaan guyyaa silaa viidiyoo gadhiistee turte viidiyocha keessatti dhiifama gaafattee jirti waan gootu dhabdee jechuudha. Bakka lammata jireenya keessan galuu minaamin jettee dubbachaa turte mucaammoo yoon barbaade roozaatti nan kennadha naafa hedduutti sumayya dhugaa dhiisin hooganaayin dhugaa oli naasa'in maaliif mucaa si heddi maafitti kennatta maaliif kan maal ta'uuf ijoollee si heddi roozaan kan maal ta'uuf yoo itti deebi'uu barbaade itti deebi'i kan maal ta'uuf ijoollee itti geeffatte ijoollee itti namanaa nan geeffadhe noo እንደዛ ነገር የለም እውነቴን ነው እንዳታሰብ እውነት ከማል ተፍስር ካፉት ባ ሰራተኛ ቀጠሪ ፊጆሌ ሄቲፍ ማልጀቹ በርባዴት ከማል ተፍ ጆሌ ሲሄድ ዮ ምስኪን መታን በቃ ነሙ መቲ እንትን ይተው ዮጀን እንድበን በቃ ዮጀን እንትን እንታኒ ጆሌ ኮ ሚት ወጥ ያከሰን በሸናነ ፈከሰን በከከሳ ሮዛን ፈታን ጀነ ፊጆሌ ጤት ገሽጣቶ የሰደም ነገዳ ዱባይ ዳ ኢትዮጵያ ግዱ ነገዳ ማሰራተኛ ቀጠሪ ፊት ጀዴቢ ጃርሳ ከትራኮን ቀቡ ሮዛን እንድዱ ቱት ትደቢቴ Garabbi malee ijoollee neessi fadhaa barbaade ijoollee kootti kennadhee akka barbaade olii gaddee mallaa inni kun ofiin bulummaadha dhugaa isa kana indaataas maas sarraatanyaa gochuu barbaade akka isheen haasoftutti akka sarraatanyaatti haasa'arti bar namni irratti nu banne malee namni guddaan kun waa hubata beektanii sirriitti waa hubadha waa xiinxala haasaa namaa irratti waa qabadhaan xiqqoo haasaa nama harkaa citee na waa qabadhaan sarraatanyaa gochuu barbaade maal jecha indaataas hee nagar dhugaa nakasi nama haasa dhugaa lammata akkasin jedhin ijoollee kootti kennadha ijoollee eeggadhu guyyaa lammata akka jettara deebite tuffatteeti bar siniif hin galle tuffattee goorsitee hin daddabne itti galagala jirti goorsitee daddabdee mucaan diddee isa hidoottee heerumaa jirti isa kana naaftee amma itti galagashitee sarraatanya akka sarraatanya godhachuu barbaaddeeti
ijoolleetti kennadha. Maal kaleessa dheengaddaa ijoollee keetti agarsiisuu diddee har'a akkamitti geessita? Har'a kaleessa dheengaddaa itti agarsiisuu diddee saayidootti har'a akkamittiin geessita? Kun obboleettiin saayidoo sitti galagaltee dhiyeessi. Obboleettii saayidoo kana dabuma dubbatti guyyaa tokko na gammachiistee hin beektu. Na aarsiti gaafa isheen dubbatti beektaa. Inni na aarsa beektaa. Gadda makiinaa ittiin galagalee qajeelchi yaadase. Sababa rabbaa koo afaantu na kolfa gaadhiifama dhugaa rabbi. Makiinaa ittiin galagalee dheengadda rabbi lubbuu si hambise. Hin qajeelte ergasii sirriitti deebite. Dhugaa rabbi kun beektaa karaa irratti si qajeelchuuf baay'een si battara. Dhukkuba isaa ta'uu balaa adda addaan sirra bu'us haa ta'uu rabbiin si fattara. Garuu karaan deemaara yaa rabbi kee anaa dhiisi jechuun qajeelchi sirreessee qabbaasa. Maaliif jennaani duraanii hin didde maa fuudha itti maatti maraatti durbette maatti mirii qabdi saayidootti itti maal isa malee dhiirri hin jiru jette maraatti dheengadda haroo hafuudhu itti bara kudhan hafuudhu isette sumayyaa hin didde si kadhannee adhabne ijoollee sitti mul'isuu didde obboleessa kootetti har'a obboleessa ta'eef saayidoon har'a na gammachiisa. Rabbumaan si qajeelche dhugaa rabbi kun akka itti nama qajeelcha bar yeroo tokko yeroo jallatanii bakka atumatiin beekini si qajeelcha. Ani hedduu tokkotti gubadha har'a garuu itti gammade dhugaa hedduu tokko na gammachiiste hafuudhu bakka dhiisetti kan barbaade hafuudhu wajjin haa jiraatu dhiisi sumayyatti keessaa deebii bakka jireenya mataa keetii jiraadhu innillee jireenya mataa isaa jiraatu atillee jireenya mataa keetii jiraadhuuti bakka fataa hidhii jiraadhu bakka jireenya isaa hidhu keessaa bahe. Yene wuddi yene naatu na nyaata ani wallahi hin ka'u akaatu shakaalaan hin ka'u nan du'e kan ka'u hin ka'u wala sa'aatiin meeqa amma beektu sa'aatii 7 ta'uuf halkan keessa jaartiitu mana hin jiru. Manan tala sheetii deemte sarraatan nyaaran jirti kaatee abantuun ka'u wallahi hin ka'u hin du'e hin ka'u yookaan jaarsi ta'e itti aban hin ka'u nageenya hin jiraan kayyiifan baneera hin jiraan bane jaarsi dhaqe haasaa waddaan na duraa kutte Maaloo isa nunan du'e ijoollee keenya obboleettiin kiyya rafte maaltu na fuudhaadha biyyeena nyaatte borga nama sa'aatii 4 jedhe obboleettiin kiyya wallahi irra galuu diddee na rakkadhe biyyeena nyaadhu. Bismillaahi sadaqaa gaajii boroo ishaaraa irratti ganna gatuun isaanii dhugaa bakka itti nagatuun isaanii nooleessan naqaa. Annama tokko hin beeku dhugaa rabbii. Ani hojjetu biraa yaa oolaa firan qabuu firan baafadhu nan du'e dhugaa rabbii biyyeena nyaatte dhugaa.